Duraa duubaan laayifii dabarsiti. Ee garam tarere wan? No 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 no. Ween ka duuba akkam goote ibsisha. Labannaati asliima gaafa tokko tokko ta'e silkiin duubaan illee laayifii agarsiifti naan jedhe gaafa tokko laayifii. Akkamitti shufan silkiin yoo ana asii wanna jedhu duubaan girgiddaa agarsiifti naan jedhe beekta. Bannaata akkas ta'e tashawwartu. Bakki shaabaanyaa mangisti ያን ነገር ሰውዬው ዛሬ ስለምመጣ ነገ ተቀበለው። ነምበረ ከከነ ፊራ ሲያደወሉ የሆነ የሚሞር ነገር ነው። ዝም ብለህ ተቀበለው። Eessa saree bannaatitti deebisaa hin hafa lukkoon akkasii laayivii gara lamaan taru sun mee eessaan deebisan natti hima. Karaan nan dabriin maali kee murtiin ibsishaa isin biraa guyyaadha sila. Ee bannaati guyyaadha wayyi yeroosi wallaahi guyyaadha. Gaaya laayivii gara duubaan dabarsan san soqaa jiraame. Eessa na jalaa tare. Ayyee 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 eessa jirtaa? Amma bakki an jiru argamni kiyya kana United States Minnesota irra laayivii isinii dabarsa. Eessa Minnesota bakka akkanaa qabdi Minnesota gaxariidha. Anamsaa keessa jira ree eessa jira bakki biraa? Assalaamu alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kenna him mul'istu mul situ miiree kenna hin mul'istu miiree waan nati jettu naa galaa hin jiru waraa Oromees Oromiffa yookiin Amaariffa godhu yookiin Oromiffa godhu mindin ነው Ingiliffa godhu yookiin dhageette sudi Daisy sammuudin akka wanta jedhee haarafa barii barbaade. Nagalchi waree shawyaa karaa nagaa wallaahi Oromees Oromiffa godhu barreessaa reefisan. Mee sun amma hin mul'isuu jedha moo hin mul'istuu akka tokko jedha maal taate dubbisi meera deebi'atiyyuu meen ilaali. Oromiffa yoo barreessuun beekne ittiin taphatina. Dhugaa manaa makiyyaa ma'a ergi ulfataa ta'e. Kheyrii haa godhu rabbi. Rabbi kheyrii haa godhu manaa maan arge yaa wallaahi billaahi. Rabbi kiyya. Seenaa. Kan kee yoom dhufa qooy? Kana ma arguu jammartee jennaan kan keettillee dhufuun oolu isa huna insha Allah. Kheyri insha Allah. Eeshi. Eessa jirta? Aboo bannaati namni as as jiraattee asitti na dhufuu hin dandeenye eessa jirta jettee nan gaafatin. Santu na aarsaa. Bakka jirun beekta karaa bakki jireenya kiyyaa amma deddeebi'ee na gaafatan. Ani abjuudhaan kamaa kiinsi. Guyyaa takka agartanii isin martinu. Eh? Maashaa Allah. Harree ka ibsaa fakkaatu kun amma dubbi jedha. Kazzaa asibaachuu goita. Asirra dhufee isin qawwata akkuma kiyyaa sa'itti akkuma jechuun fata manaan zannatee manaan viidiyoo akkana akkana jechaa dhufee manaa bara 2000 wayii chiikota manaa miidiyaa kana gubbarra godhaa ture sana mucaan kiyyallee fataa jedhee manaa manaa sirra akka jirtaa. Haadha faatee tinqita uffadhaa. Amma waraabanii itti erganii wal lolchiisu. Munitti thank you so much bareeddu welcome. Welcome welcome waan ofii. Ah bilaasha na waraabdanii akka itti na ergitu. Dikkiree oofti eegarii amma. Dhuguma qixa uffannaa. Qixa uffannaa naamsi. Kiyya qal'aadha iyyuu malee isii biratti. Awoo isiin afur mana 30 wayii uffatti wallaahi. 39 moo 8. Ibsaa hin uffatte. Biraan uffadhe. Munii koo, thank you wallah, bareeddu. Gallery kana guutimee kootu nama lama qofatti hafe. Libbii kanaa fi libbii nama dhungatan saniin guuti datti. Maraan kun hin uffadhe. Wallaahi billaahi, jara kana faa silaa agartanii waan biraa fakkaadhaan six pack kiyya badeera. Kaayirootti na harkaa bade. Nyaata bichaa ta'ee amma deeffadha. Inshaallah. Namni fayyaa hin qabu. Waanuma biraatiif yoo jedhaa jirtan malee, waanuma biraa irraa yoo hasaa jirtan malee, hagana caala qarayyuu hagana caala gabbataan turre karaa haganumaa jiraa. Deemaa viidiyoo kiyya ilaala. Maal taatan banii Aadam? Rabbi fayyaa isinii haa kennu. Si biraa guyyaadha. Akka ajaa'ibatti. Laalaa, baniin Aadam akkanarraa eessa biyyateen? Bishaan madditti yaa'ee. Faadaa gubbaa. Deem salaatii, maal salaatan? Maal jetti? Aduun agartuu ijaan. Akkasi bakka nama rabbiitii bara. Magriba salaanne. Amma nama rabbiitii bara, bakka asirratti deem salaatii naan jette, bakka nama rabbiitiitti ilaalu ammoo kaafira karaa irra ta'e. Jazbaa. Sa'a biyya keetii ana moo, sa'a kiyya ana moo situ beeka ka salaata. Mira anatu no mira keessa nama hin galchina, keessa takka takka sheeka sheekan taphatina. Akka fuunee jedhu. Amantii watanaa jedhu. Amantii miira keessa seenee akkas jedhe. Wallaahi, namni warri miidiyaa kun si jechisiisaa dhugumatti. Wallaahi, amantii makanaa isinii dhiisna yookiin nu dhiisaa. Wallaahi, si jechisiisa warri miidiyaa. Miira keessa seente yeroo illee hin qabdu. Takka takka kota kiristiinaa nagaa kan Kootu gara Yesuus yaa tokko jala. Awoo, amantii kiyya maal na godhe siin jedhe. Ani Yesuus anaaf nabiyyiidha. Kafaltii kafala. Isaa ammaa kana birri jira, kafaltiin hin jira joobile. Barreessi mee jalatti, firiidha moo kafaltiin jira? Maasaa yoo godhe maal gochuu, olii gadi olii gadi maal na godhe isla ammaan goleessa agira maal ta'a? Sila guyyaadha. Ee, wannaa taachu guyyaadha. Ibsaa koo, yoo karaa Yesuus dhufte dhuftu si argee yaa. Ee, rabbi naa baaree. Garas dibee. Karaa Akkamin na argiti? Akkamin na argiti? Dhugaa rabbii jedhaa argunu as jalatti. Dhugaa rabbii jedhaan sanii, dhugaa rabbii jetti jeer. Eh? Yaa rabbii, astaghfirullah. Haa jetti seenaa maali? Yesuus waamaa reedani. Waa yaadadhee kolfina qabe beektaa? Soomina tokko ridiidha, ridii jedhanii kaayirootti qama'ee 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 sa'aatii guyyaatiin deeme hagallu waliin jedhe beektaa? Isaa ergas ni gallaa hirmaan nuun jedhe, makiinaa ofaara beektaa? Mirqaana itti jira osoo as ajaa'ibaa keessa jedhe beektaa? Saasaa kana naqaasuun qabdu namaa jenna ambar naan jedhe. Sa'a akkanaa kana mirqaanee mirqaanee hangaasaa Ibrahim biloo godhe yoo. Waanuma godhee billee beeku biloo godhe. Intalo block akkasii hin goone sa'a. Sa'a addunyaan dhumattee uummanni ibiddaan taphataa jiru kanatti ati gara gara Yesuus dhufte naan jetta. Maal abboo? Amantiin keessuudha asii wallaahi ashhadu an laa ilaaha illallah ashhadu anna rasuulullah. Rabbi musliimummaa mara na ajjeesu kaatimaa diina tolchee. Atoo kottu jedhi. Kottu karaa dhugaa si waama ani wallaahi. Kottu deebi. Contact me on box yaan jedhe tokkoora. Why? Muhammad Kadir Ayyub. በሰላም ነው? በሰላም ነው? Ee rabbi maal du'a ማ ፋሪስ Amma jirta? yaadadhee. No, ፋሪስ hin jiru Abdii waan jira. Saniif abatee deemuu taare. Achi jirti deemsee. Bannaa si. Chaarjii. Maa Xiyya chaarjii bitate. garuu Ibsaa hin galtee. Galee jira gara biyya xiyyaa bannaa taachu maal taatan? Biyya xiyya jira. Biyyi xiyya bara siin kaloo kaayiroon sa'a 4 qofa haara sirraa amma kaanaan sa'a 4 booda achi jira. Pilaaninaan sa'a 4 qofa liyoonii fi kaasuu jira. Karaan nan dabrin ey maali kee murtiin naa himi ammuma eessa jirta? Ate eessa jirta? Baniin jedhu kun qooyi basalaam noo fallagaachuu. Nagahuma na barbaadaa jirtanii? Moo haa qabamu jedhaniiti? Eh? 3 9 2. Har'a Kaanaadaa jira guys. Saniif aduun ganaadhaan dura guyyaadha lafti. Amma kan waanyullee hin jira yoona hin soba jedhee bar jarjarullee hin jira. Ka hin soba jedhee himuuf afaan isaa jarjaru komandii barreessuuf jarjarullee hin jira haramnu isaa kan. Wallaahi namamu. Wallaahi hin ifaajin aniyyuu hin himaa dhugaa hin ifaajin daddaftee hin jarjarnu obboleessaa biraa. Achokkil. Maa inni kun bakka ani jiru duubaa dura argisiisa laayiviin haaromni wannoo kana gubbarratti silkii kana gubbarratti guys mashallah Oye. Nama meeqa taa'ee na laalaa nama eebalaw nama 2800 taa'ee na laalaa jira asii ate lakkaa Abiyyi maali silaa biyya wayii bulchee injifachuu hin dhabu. Filannoo wayii ምናምን yoo galmoyne akkam Abiyyi kenna Itoophiyaa keessatti ይሆናል garuu gara nama gara siin dhufu hin jaalattu alati. Nan filattanii waanyoo dhiisaa garuu sila Abiyyiin kenna hirmaadhu rakkoon hin jiru naan. Sudi ስለዚህ ኢንሳን ሙዲን akkawate jedhee haaramaa barii barbaade. Nagalchi waree shawya karaa nagaa wallaahi oromeessa oromi fagoodha barreessaa reefisan mee sun amma hin mul'isuu jedha moo hin mul'istuu akka tokko jedha maal taate dubbisi meera deebi'atiyyuu meen ilaal oromiffa yoo barreessuun beekne ittiin taphatina dhugaa manaa makiyyaa amma ergi ulfataa ta'e kheyrii haa godhu rabbi rabbi kheyrii haa godhu manaa maan arge yaa wallaahi billaahi rabbi biyya seena kan kee yoom dhufa qoy kanama arguu jammartee ennaan kan keettillee dhufuun oolu sahuna insha Allah kheyr insha Allah እሺ eessa jirta Abu bannaati namni as jiraattee asitti na dhufuu hin dandeenye eessa jirtattee nan gaafatin santu na aarsaa bakka jiruun beekta karaa bakki jiree guyyaa mara deddeebi'ee na gaafatan ani abjuudhaan kamaa kiinsi Guyyaa takka agartanii isin martinu. Maashaa Allah. Harree ka ibsaa fakkaatu kun amma dubbi jedha. Kazaa asibaachuu goita asirra dhufee isin qawwata akkuma kiyyaa sa'itti akkuma jechuudha fata manaan zannatee manaan viidiyoo akkana akkana jechaa dhufee mana bara 2000 wayii chiikota mana miidiyaa kana gubbarra godhaa ture sana mucaan kiyyallee fataa jedhee mana mana asirra akka jechaa dhufee wayita isin qawwata. Abbaa ilmaa wayita sirra isin qawwatu. Ibidda ta'a kiyya ammaa yoo dhufe kiyya ibidda ta'a wallahi na caalan beeka. Mikniyaatum goonni baddaa maali jajjaba fida malee waan akkasii hin fidu jajjaba jajjaba fida. Ibsisha heeristuuyuu maal jechuun amma kun karaan nan dabriin ibsishaa eessa jirtaa na galchii. Eessa isin galcha jarateen? Karaan nan dabreen ey maali kee murtiin naa himi ammuma eh ka eenyu tiyyamu kiisirti kam kiyyamu yanduun Manni kiyya kun turee haga leenca argimmee namni leenca naa kennu. Guyyaa sadi tureera. Iyyisiisa jedhi mee rabbi waan qabu qaba. Waan qabu qabaa gaala foon qabaamee. Mee namni ibsaa jaalatta. Ah, oomee. Guyyaadhaa sila simbira akka ajaa'ibatti nu bira. Guyyaa keessallee guyyaa barii. Karaan naan dabriin Ay, baniin Aadam oo manaa nu yaasee kunoo karaa gubbaa akkana manaa manaa teteennee jechuun bishaan gubbaa dhadhaa jechaa irra obboleessaa kiraa. Waraa maal argaarta? Eh? Amma namni si ilaalaa jira si fakkaataa miti? Nama 2000 walitti si ilaalaa qaba. Eeti namni kun marti amma si ilaalaa jira si fakkaataa miti? Inni si ilaalaa hin jiru. Wallahi. Waan si duwwaa san laala irra baay'inaan dhiirron warri dhiiraa jechuu. Dabbaa san. Dabbaa si duwwaa mul'atu san laala. Ati uummanni kun na laalaa jira baay'ee.